baratoota sirritti nu ergan. Yeroo san baratoonni yoo xiqqishmoonni gara manaa fiigan. Qurriyyee nu eegan. Kootta jedhanii daree keessaa baasafaa turan. Nu ala. Kootti qurriyyee na eegda. Kootti horii na eegda jedhanii nu ala fudhataa turan. Garuu isa hunda obsinee barsiisnee akkas tuunee oduu akkasitti barsiisnu uummanni jijjiirame. Jijjiirame guddaa ture. Keessattuu barsiisuma sanyii. Dhugaan jedhaan aana kana keessatti mana barumsa keenya qofa osoo hin ta'e aanuma kana keessattuu gahee guddaa taphateera. Akkam bultan barattoota? Akkam bultan barsiisaan beeksisaa of eeggannaa siloo barmaatilee miidhageessanii balaaleffannaa siloo. Anillee nan balaaleffadha galatoomaa ta'a. Warri hin beekne harka baasame. Warri homaa hin beekne waa'ee barmaatilee miidhageessanii warri jettan. Hin beektan hundumti keessanuu? Mee hundumti keessanuu sagaleedhaan natti himaa. Maqaa maqa. Dubara kittaanu. Shamarran kittaanu. Dhiira kittaanu hin danda'ama miti. Kittaanna shamarranii. Kan biraawo dirqisiisanii gudeedu. Mee kanneenumaa fudhannee jirra. Kana keessa inni guddaan danda keenya keessatti. Maqaa maqa. Mee. Shamarran keessaa warri kittaanamtan harka baasa. Guutumaa guututti jechuudha 100%dha jechuudha kittaannan asitti. Intalli odoon kittaanamiin guddattu hin jirtu. Durmoo ammas. Ammas hin godhama. Umuriin kee waggaa shanii gizeessa dura torbanitti geeshoo xiisisa farsoo naqan. Gaaf uuditan dhagna qabadde. Gaaf qidaame san qabdi. Guyyaa farsoottis guutanii biddeenis godhaa oolanii ollaas yaaban ollaanis shunkurtii quncisee dinnichaa quncisee hundaa goggolan. Gaaf uudi san warri dhagna naqabe furiidha dhufe. Gaaf uudi san ganama sa'a afurirra dhufan isaan. Jaartiinis dhuftee mana irtii obboleewwan tiyaas jiranii obboleetti yaangafa dura qaban. Dura qabanii lammataffaa aannarratti dhalattu qaban. Gannaa ani san dhokadhe. Dhokannaan na barbaadanii na fuudhanii na qaban anas. Na qabanii isaan karameellaa naa bitan, fooxaa naa bitan, wayyaa naa bitanii wayyaa saniin naattaallalanii zim jedhe booyetuma zim jedhe na dhukkube. Na dhukkubnaa shiffeetoo sitti naa godhanii, alkoolii sitti naa godhanii. Amma inni afincaasa inni afincaawoo jedhu na gubee booyee inni jarris deemanii ishiinis kara biyya ofii deemte. Akka dhagna hin qabamne obboleewwan tiyaas nan barbaada. Kittaannaadha tokkoffaa ta'uun kan irra jiru ganda keessan. Baasaa sirriitti. Kana bal'innaan hojjetama. Ji'a kanarratti isin karoorfattanii duultaniirtu. Amma ji'a kanaaf. Aadde Abbabachis dura teessoonni gumiis kana barreeffadhaati irratti karoorfachuun nurra jira. Maal goona ji'a kana keessatti? Duula akkamii akka duullu? Isin gargaara nuyi waliin taanee hin hojjenne. Ifaa jechi kiyya.